Dachaasiin boo jettaa miti taan nama maqaa guutuu qabu Dachaas Abdallaajii naa maqaa bo'an maqaa guutuudhaan qabaati maaraka. Ati ammaa. Ee. Maal yaadde gabaabduma naa himi. Ani wanni yaade fakkeenyaaf nagaa yaade gaa siif obboleessa kan jidduuttis nagaa yaadeeti. Karaa gabaabaa dhagee haasaa dheerallee fedhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jirra jirtu kabajamtoota hordoftoota daawwattoota kiyya bakkuma jirtanitti nageenya kiyya laggeenii fi gaarreen qaxxaamuree isin harka qabsiin jecha akkami nagaa qabdanii akka isin nagaa qabdan abdiin isin irraa qaba gaa walitti deebineeti jira. Waan takka takka xiqqisha waan inni haasa'utu jira isin sunis maal yoo jettanii obboleessi kiyya Mahammad viidiyoo inni maxxanse takka argee na barbaadu jira maaliif akka inni na barbaadu san waan takka takka wal ilaalla jechuu barbaadeeti. Takkaffaa irratti dhimmi inni na barbaaduuf yoo jiraate maali? Osoo maallaqa kiyyuma rudaan naaf hin kafalin maaliif rudaan na jalaa baasta waan jaamu yoo taate malee wanni biraa ta biraan jirti jee yaadu. Lammaffaa irratti immoo dhimma isaatii fi dhimma daraartuu jidduutti akkaan viidiyoo daraartuu argetti immoo waa'ee haraaraa mucaa wajjin haasofitee turte. Toofiq Odaa wajjin waa'ee haraaraa haasofanii turanii achirratti illee waan takka takka waan hin keessaa fudhadhan hin qaba. Haa ta'u immoo an akka nama tokkootti mana kiyya dhufee fannis na barbaadee deemuun isaa suni maali dhimma maal jedhamu fakkeenyaaf narratti hin dawwaltu kallattiidhaan fannis. Anaaf jechuun nama miilaan deemee ol barbaadu osoo hin ta'in saayibaa saayiba kiyyaa ni beektaa bakka takka teessee dachaa sitti naa jame kotti yoo naan jette illee nama sii dhufu tokko ani akkuma isin hundinuu beektan jechuudha. Kanaaf ta'ee fannisillaa hanga manaatti dhufee na barbaaduun hin qabdu turte fannis kiyyaa naa sii maayiti awwaa nama deemanii barbaadanii mitiyu nama yaamanillee dhufu tokko maaliif ani yoon dhufees na ajjeefta malee waan takka waan biraa waan na gootu hin qabdu. Innaawan siin jaa beekadhu. Saniifuu wantoonni akkanaa kun gaarii miti osoo xiqqishoo mira keessaa baate das na jaajeeti yaada. Meegaa saniifuu daawwattoota kiyya qaqqaalii fi gaarii aabbo fannis irratti dawwaleetiin gaa. Mee waan na barbaadu san gaafadhaa inshaallah isinilleen nafaan turaan isin jaa. Miskiina wallaahi fannis akkasi gaa daawwattoota kiyya. Bakaro. Salaam alaikum. Akkam nagaame? Dachaasi dachaasi. Waan biraa waan hin barbaadu hin qabu siin dhufee na barbaadee kutee jechuudha takkaan dhagee kalee galgala beekte. Waan hin dalage maaliin beeka hoo kiyyaa waan dalage hin beektu taata afaan guuttattee sanuu. Ati kiyyaa fi atiin kun maraataadha moo fayya qabda hoo? Ati maraataadha moo fayya qabda? Maal yaaddeeti? Ani wanni yaade fakkeenyaaf takkaffaa irratti wanni yaade nageenya ilma namaatiif gartee miti ilmi namaa kamiyyuu taanaan akka nama tokkootti mirga mataa isaa qabaachuu qabaa. Lammaffaa irratti immoo gaa namni hanga hidhamuu qaba fakkeenyaaf nama kana gaafa deengildaatis waliin hiine mucaa kana waliin hiine wanni kophaa ta'e gosa takka illee hin jirtu. Arraan tan ammoo siin mari'adhee mucaa kana gad lakkisnaa siin jennaan ammoo lakki hin ta'u maallaqa kiyya dhaluu qabaa naan jette. Duuba inni kun maallaqa dhalaa boo silaa baatee lameen kana dalagee maallaqa kana sii kafaleeti. Boy, anamma haasaa guddallee fedhu dhaggeeffadhu. Ayyee. Kiyyaan fedha malee duraanis bara rudiyaan hin fedhu. Bara rudiyaan dhalaa taatee jaalatee dirqamaan na jaaladhuudhaaf fidee manan keenya haasii galu tamaam. Dhugaadha. Irratti ammoo baasii an baase sun sababa isaatiin kan lafatti an. Dachaasiin boo jettaa miti taan nama maqaa guutuu qabu Dachaas Abdallaajii naa maqaa bo'an maqaa guutuudhaan qabaati maaraka. Ati ammaa. Maal yaadde gabaabduma naa himi. Ani wanni yaade fakkeenyaaf nagaa yaade gaa siif obboleessa kan jidduuttis nagaa yaadeeti. Karaa gabaabaa dhagee haasaa dheerallee fedhu. Karaa gabaabaa maallaqa kiyyaan argachuu fedha. Ati maallaqa kee argachuu fedhaa miti? Moo isarra goote moo halaaraan irra goote? Maallaqa mucaan dalagee asii kafalu baabaa kiyya. Ayyee. Dalagee akkasii kafalu hin feetu maallaqa kanaati. Maallaqa dalagee asii kafaluu isin jee. Dalagee asii kafaluu. Eeyita nagaya sii kafalu kaa mucaan duuba mana keessatti hiitee maal goote duuba baatii meeqa guutuu manatti hiitee ni gaati. Kana amala isaa narra beekamu. Maali inni dalagee asii kafalu jechuu dandeesse? Mucaa kana guyyaa keessaa bartee dur hin beektu. Amala isaa obboleessa kiyya duuba mucaan kun baatii meeqa soomana kana hin soomanne soomanuu dura baatii guutuu mana taa'u jiraati. Hanga har'aan tanaatti dubaatiin kun fakkeenyaaf maali boo Hanga fedhe maaliif amata lama teenye baatii lamaa miti. Baatii lamaan taa'u jiru kana nyaataa dhugii malee teenye bara. Siif dhalaa duuba. Kana taa'ee jiraachuu danda'a. Garuu uffata bichaanan qayyaratiin malee mucaan kun nyaatee dhugee taa'u jira. Ilma namaa kan nyaatee hin ni fakkaata. Akkasii dhaluu barbaadde duuba maallaqa kana boo maallaqa kana siif dhalaa maallaqa kana yoo qabaane dabni kaanii hin qabuuti suuta jee tasgabbaa'ee sii kafalaati. Gabaabsi manaa dhimma gaafii si gaafate. Yoo inni Afaan Oromoo ni beektaa miidhageessaa? inni kafaluu baate. Afaan Oromoo ni beektaa? Boo Kafaluu baate amma kam goodhaan jeera. Maallaqa saa barbaadetti maallaqa kee daraartuun akkaawuntii warra keessaniin akka inni siin gatteeti maallaqa kee daraartuutti akkaawuntii kana du'aasee ergitu maallaqa barbaadde. Walumaa galatti maallaqni rudiyaan irraa dhufu qaba, harka rudiyaan irraa nan dhufu qaba jechuu qaba osoo hin taane ammoo wantaan fide san bichaa argachuu irratti hundaa'ee. Ati maallaqa feete moo rudiyaan feete gabaabdumatti? Maallaquma irraa hin aja. Maallaqa daraartuun si kannite moo feete moo rudiyaan si kanne feete? Kanuu baallamaa hin godhu ammaa as keessatti. Boo baallama dhagee amma gabaabduutti dhiisi haasaatiin maana. Wal bira dhufnee haasofnaa waan tokko taasisu kana. Sagalee ol fudhatteen irra dubbachuu xiqqoo sheemiin sin qabu miti lallabini suutatti haasa'e haatas gabbaayiti. Suuta naa hin lolini tasgabbaayee haasa'een sin jebboleessa kiyyaan dachaa asitti na beektaaniin kun saayiba keetiiti. Waan khayrii takkaan dalage malee waan hamtuun dalagneeti maa irraa naan loltan. Amma dhageeffadhu. Dhaga'utti hin jira. Baallamni keessa yoomin jee yoomin irratti haa kafalu jettanii baallamatan. Inshaallah. Boru keessa sii bada. Maallaqni keessa yoo xiqqaatee baatii 2 booda siif kafalama maa yaadin. Kan kooyi ati murteessi dubar anaaf beekaa. Yeeboo maal jette? Waan kana ta'an fedhe murteeffadhee argachuu danda'a waan kiyya. Namni harka keessaa qabu ni jira. Dhaga'e amma gabaabtuu sirraa fixuu an dubbii. Dhiiga. Bakaroo dubbii sirraa fixuu an gabaabdumatti. Maallaqa feetaa miti? Maallaqa dalagee asii kafalu mucaan miskiina dhiisi baabaa kiyya manatti rakkisaan oliniiti. Ayi biidhabooni gaati maallaqa kee mucoon asii kanne toote mucoon siifin kannette maallaqa daraartuun siifin kannette akkaawuntii warra keessanii natti ergiti. Har'aa fi borutti fedhaan jee akkaawuntii miti daraartuu eegala daraartuu na jirti. Ana asiin jira akkaawuntii maaltu fidee miti harka irratti hin godha. Boo harkarra maal maallaqa kee dengadde warra soddaa warra daraartuutti ergite dantaa keetiif ergite ammaan tana akkaan sin gara keessa maallaqa akkaawuntii ol argadhuuti mucoon akkaawuntii irratti maallaqa si haa dabarsitu. Dhageeffadhu boo. Hin dhageeffadhu gaa khalaas kanaa achi yoo maallaqa barbaade akkaawuntii natti erge kanaa achi tirfii takka illee naaseen fannis. Waan jettee yaaddu biraa dhiisi. Naafisii walitti waraamma dhiise haasoo dhedheeraa dhiisite akkaawuntii as ergi maallaqni kee akkas dana siif godhaati. Gaa akkaawuntii abbaa feetan irratti ergaati. Ani maallaqa harkarra naa kannaa malee dawwalee ammas sababa maallaqa saniitiin baasii irratti hin dabalu. Maallaqa baasii miti akkaawuntii as kenni dhageessaa boo. Akkaawuntii fudhadhu kun shabakaan hin dhaqee biyya dawalee akkaawuntii fudhadhu kun ana irra deemuu qabu. Ani immoo maallaquma baa kaashiin fedha. Kalas. Maallaqni kaashiin dhageeffadhu maallaqa kaashiin amma gartee as keessa jiru akkaawuntii nama keessa jiruu fidiiti maallaqa Itoophiyaa irraa si deebisna baabaa kiyya haasoo dhedheeraan dhaqqa ban ammaan kanaachi. Dadhabbii lammaffaa irratti dadhabbiiwwan jedhamu. Qunnaa fi fudhatamu. Sanduuqa akkam ta'u barbaadde baabaa kiyya ammaan tanaati. Wantoota keenya qaaliif gaarii naaf fannis akkuma dhageessa walii galuu hin dandeenye inninis murteen xiyyaa ta'aa jaa anis murteen xiyyaatu ta'an jaa yaani kana jechuun maallaqa dalagee asii kafaluu hin jedhu mucaan inni immoo akkamitti dalagee naa kafalaa yaada jiru qabaa. Hayyee eega dalagee gaasiin kafallee akkaawuntii argadhu hin jenii akkaawuntii illee hin argadhu maallaqa kiyya kaashii harka irratti anaaf fidanii jaa. Kun yaadni kun anna biratti fudhatama inni qaba jee yaadu maaliif san akkaataa maallaqa itti harka irratti asii fudhatu isaa godhuu danda'a maaliif yoo naan jettan akkaawuntii nama akka isa jiru fakkeenyaaf namni akka isa jiru kan maallaqa kaashii harka irraa qabu jechuudha akkaawuntii nama Itoophiyaa jiru kan ta'e maallaqni isaa Itoophiyaa irra akkaawuntii warra Itoophiyaa irratti gagaleef inni asii namaa jiru irraa kaashii fudhachuu danda'a jechuudha. Karaa kanaan giseen akkana jee wajjin haasa'u fudhachuu hin dandeenye fannis maaliifuu maallaqa kiyya har'aa fi boru keessatti hin fadhaa jaa har'aa fi boru keessatti gaa fakkeenyaaf maaree godhe ammoo dhalli hin taatu. Saniif rakkoon maallaqaa ni furamti jeeti yaada ammoo mucaan sun mana san keessatti jechuudha baatii 2 taa'u jira mana san keessatti yoo dhibame osoo achi taa'u yoo dhibeen takka irra geesse. Fannis kasaaraa tanaa ol seenuu danda'a. Yoo dhawee mucaa kana dhahee akka malee dhahee mucaan kun harka waatee haasoyni ammaan tana haasomu kun tokkollee nu hin jiru ni hafa. Saniif ana kana kan hin godheef kan hundi yaadeeti. Booda osoo mucaa kana xiqqoo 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 hundooti mucaa kana illeessaa bakki kuni bakka wal ajjeechaa fiddii jeetii yaadu jira. Saniif wanni kuni waan booda miidhaa fidaatii nama gandaa fi gandallee wal lolchiisuu danda'a. Saniifin inshaallah wanni kun waan hin taane mucaan kun kan lakkifamee maallaqni isaa haala kan namuuf illee homaa rakkoon qabu yaada jiru murteessee kanarratti jechuudha naa ifannis waliigaluu bakki itti dadhabne tana. Saniif isinillee kana waan jettan ja'a koomantiidha naa barreessaadha. Namoonni immoo yaada qabdan dawwaltanillee lakkoofsa kiyyaa achuma jala jira. Na gaafachuu dandeessanii waa'ee immoo Rudaanii fi Daraartuudhaatis inshaallah sunis guyyaa biraa bal'inaan irraa qabadheetiin isin dhufa. Inshaallah har'aaf asumatti isin irraa dhaabbadha hanga viidiyoo biraa qabadhee walitti deebinutti inshaallah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu, turtii gaarii qabaadha.